السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زرت وردت تيجي جالت مو في كبجة وكم بيرتم فيا كيسن يا لما النساء نبكي سنجاش نجتشا هران ترى ديفيد في تنترا وردت تكيا كم يدلق مر فكات عافية أنا كم سنجرا نبر بريدة الحمد لله وانت مرتو اسم برد أكبر بريدة يبدين كبا اتيانسي عاستين كان نيتو كن الدنيا ركسا جروان تأي فاسا ومتك كجوابسي كجيل لما قال فيديو تدين ترتين كيسن أولينا تأو كان فندق كيسن موتو فيديو كي لايكي مالي فينقول لكوا يعني قافين التابر namni dhibbi tokko laalee mee dhibbi tokkoon osoo laayikii godhee maal rakkinne qaba. Akkasillee ta'uu na fakkaate maaliif viidiyoo hojjedhu kana tariitti namni ittiin tolle jiraatu mala. Maaliif anillee gisee viidiyoo laalu kanatti hin tolin laayikii hin godhu jechuudha. Akkasuma ta'ee ni hubadha garuu mee laayikii godha. Wanti isin ittiin tolleefsan immoo haga osoo laayikii hin goone dhiistan guyyaa tokko laayikii osoo hin godhin dhiistanii guyyaa biraa akkaan fooyyessuuf wanta isin ittiin tollesan osoo hin ta'in natti tola. Hundaafuu yaada feega keessan hojii hojjetaa jiru irratti yaada muraadii keessan kulli bakka saanduqa koomenti barreessuun dagatina laayikii godhamee amra kun qabu. Egaa qajeelumaan gara meeshaa mana irratti namaatti hojjechuutu jira. Meeshaan haadha qabadde meeshaa akkam akka ta'e isinitti agarsiisa. Waan hojii akka bareeda ta'e hawwatu keessanii kana shaarbii kana jedhu hiikuu fi laaluu fi kemale shigil dhufa kanatti shaarbiiwwan kana inni beektanii shaarbii akka kwalitii taatee fi diriyaa wajjin gurguramte yeroo baay'ee kanatti illee ni gosa garuu diriyaa wajjin beekamte jechuu barbaadeeti. Egaa obboleettiin tiyyaa haadhufiitiif illee bittee obboleeyyan tiyyaa zimbiloo shaarbii miti jechuun shaarbii darbannoo sanii osoo hin ta'in shaarbii diriyaa wajjin uffatan bitiif nan jette waan kwalitii jechuudha orijinaala. Diriyaa dura ergeefii jira shaarbii isa wajjin uffatamu na bitiif nan jette jirti nama lamaa fi garuu haadhatii illee biraan na dabaliin an jette waan bitee kabirallee kabiteef jira maashaallah tabarakallah. Shaarbii tana namni hin beekne jira jedhee hin yaadu isii kwalitii taate jechuudha. Yeroo baay'ee diriyaa wajjin ni gurguramti. Adda isitti illee namni barbaade uffatuu danda'a jechuudha. Maashaallah baay'ee takka jaaladhaani laaftulleedha akka haphina tanaa miti namarra hin lootu jechuudha. Hedduu takka bareeda bal'oodha immoo abbaan barbaade uffatuu danda'a. Kinoo hedduu takka bal'atti namarra dhaabatti jechuudha. Amma yoo akkanatti ilaalan haphii fakkaatti garuu namoonni beektanii diriyaa wajjin garuu mootu akkanatti illee shiita wajjin uffatanii waan barbaadachuu uffatan akka shaarbiiwwan kaawwanii namarraa hin lootu jechuudha. Hordoftoota kiyya kana fakkaatti biraandiin isii asirra jira. Baay'ee takka bareeda. Qarshii 2,200 turte gisee jalqabaan beeku jechuudha. Gisee an beeku isaanii akkas turte an hin binne garuu harmi kiyyaa bitee ture laala maashaallah. Bal'inni isii kun meetira tokko jechuudha. Bal'inni isii garaan isii hedduu takka bal'aadha. Akkuma argaa jirtan kan nama kamuu yoo uffatan gadi geetti jechuudha. Hordoftoota kiyyaa kanaaf hundi keessanuu hawwata keessan shaarbiiwwan darbannoo ni barbaachisaa. Kan ammoo gisee gabbahan osoo bittanii fi hedduu takka bareeda jechuudha. Kanaaf qarshii 2,200 bitee jira. Aynaa sadiitti bitee kana adda isaa bite jechuudha. Kan immoo shiitii isa wajjin deemu wajjinaan jette isallee isinitti agarsiisa. Shaarbiin tana namni beektan ni beektanii hedduu takka orijinaala kana ta'e kaappii ni jechuudha. Kan lammaffaa isaa jechuudha itti aansee isii tana bitee jira. Halluu kanatti shiitiiwwan kana hundi keessanii akka isin dabarre shiitii orijinaalaa fi yeroo baay'ee garuu akkanatti hin argamu. Shiitiin kun isinitti agarsiisa. Namoonni baay'een shiitii ni beektanii hidhaa gadi jechuun irraa gadee dhufa. Shiitiin kun garuu darbannoo ta'ee akka shiitaatti dhufe jechuudha. Amma haarawaa dhufe maashaallah tabarakallah dhiyoo kanallee bitee jira. Halluun isaa akkuma seerii kanaan dhufa. Hedduu takka namatti tola. Irra darbee lallaafinni isaa maashaallah tabarakallah hedduu lallaafa jechuudha. Hordoftoota kiyya shiitiin ni bitama. Akka bitamu sun akkanatti miti. Kun fakkeenyaaf malaala kun agartanii asiin akkanatti asiin hodhama jechuudha. Asiin gadi hodhamee afaan asiin hodhama. Shiitiin kun waan irraa gadee akkanatti dhufa jechuudha. Ni beektan jedhee yaada. Irraa gadee akkanatti eegasii afaan asiin baasan. Kun immoo darbannoodha. Shiitii addaati jechuudha. Akka gabaarra jiru sana osoo hin ta'in shiitii addaati. Carqoomni isee hedduu takka lallaaftuudha. Hin haqatu, hin dadacha'u, jallanaa hin gabaabbatu jechuudha. Hordoftoota kiyyaa hedduu takka jaaladhee shiitiiwwan kanneen haarawallee dhiyeenya seenanii kunoo halluu kanatti halluu kana wajjin ka deemu shaarbii amma bitan keessaa akkuma kana bitee wal fakkeessu jechuudha. Waan hiikuuf hin qabu garuu ifellee isinitti agarsiisuu danda'a. Shigee jira waan ta'eef namoonni bitachuu barbaadan namoonni harmee keessaniif ta'e obboleeyyan keessanii ijoollee keessanii waan kamuu isiniif bituu qophiidhaan fi bittanii abbaa barbaadan waan barbaadan bitee fi waan babbareeda
maatiin dhufee fudhate ani isiniif bita jechuudha. Kan ofitti amanamummaa guutuun isiniin jedha. Kunoo shaarbii isin matasan taate wallahi hedduu takka tana keessattu maashaallah halluu isii baay'isee jaaladhe. Tarii isinitti balaqqeessuu mala hedduu bareeddii hordoftoota kee bal'inni isii ilaala. Hedduu bal'oodha. Diizaayinii isillee namatti tolchi caafirraa kun namni hin beekne hin jirtanii jedhee yaadu. Diizaayinii isii kana fakkaatti kan wajji walitti dhiyaatti jechuudha. Kana bootanii shiitii isa wajjin deemu namoonni shiitii garaagaraa na ajajjan shaarbii yoo ta'e hijaaballee yoo ta'e kashii ka uffata isin bittan wajjin deemu walitti maashii isin godhee isin bituu danda'a. Kunaan fakkeenyaaf akka kiyyatti walirraa ni deema. Abbaan shiitii kanaa bitamee marsanii walitti dhiyaata jechuudha. Shaarbii tana hundi keessanuu bitadhaa nama kamiifuu taati. Ani fakkeenyaaf akka kiyyatti baay'ee takka jaaladha. Yeroo hundan wajjin uffattan shaarbii kana gisee gadi baatan gisee sagantaa garaagaraa akkanatti noormaalii isiin diriyaa wajjin hedduu takka uffatamti ni beekamti. Garuu shiitii isaa wal fakkaatullee hojii bitattanii akkanatti gaa'onii hojii gubbarraan baay'ee takka bareedi jechuudha. Akkana isin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa sababa neetworkii viidiyoo dheeraa gadhiisuu hin danda'u waan ta'eef amma walakkaa isaa irraa akkanatti sagalee irratti isinii hidhaa. Shiitiin tun qarshii 500 bitamaa jira. Yeroo dhiyoo tana bitu walirratti bite shaarbii wajjin garuu addisaa yoo ta'e ni dabala. Akkasumas shiitii hedduu jaalatamummaa qabudha. Yeroo ammaa kanatti haarawaa ta'e hedduu lallaaftii ni babbareeddi namatti tolti jechuudha. Hin haqatu hin gabaabbatu. Sababa saniin qarshii 500 galee jira jechuudha. Dur 450 ture. Egaa akkana isiniin jedha hordoftoota kiyyaa shiitii saniif bifa lamatti bitee fi shaarbiiwwan kana 3 bite. Tun immoo danuuta bareeddu amma ishii keessaan baasin tun halluun isii namatti toltu illee baay'ee bareeddi. Sunis baay'ee bareeddi. Shaarbiiwwan kana hundi keessanuu bitadha. Ana kufi kiyyaatti jechuudha. Gizee gadi baatan gadi isin gaa shiitii wajjin akkasumas gaa'onii garaagaraa wajjin yoo uffatamte baay'istee bareeddi jechuudha. Kun hordoftoota kiyyaa saniif sana walitti godhee tanaaf tanammoo walitti godhee tanammoo adda si bitee fi tana harmeesiitiif waan ta'e adda bitee fi egaa shaarbii kana lamaan shiitii wajjin shiitii kanallee addatti naa biti naan jettee shiitii kanneen bakka hundatti hin argamu jechuudha. Kunniin hidhamee bakka takkatti kan dhufu fireen shanii. Egaa kan isiniin jedha hordoftoota kiyyaa shaarbii tana baay'isee duris ni jaaladha. Namarrattis ufii keessanillee hundi keessanii osoo bitattanii yeroo garaagaraa isin barbaachisi dirqama jechuudha. Gizee gadi babbaatan bakka garaagaraa yeroo nama hojii jiraatan sagantaa garaagaraatu jira. Kanaaf bitadhaa itti aansee isa kaninillee durallee bitee jira. Halluu kana irra deddeebi'ee bitaa jira. Halluu jiru keessa baay'ee bareeda. Tana harmee isiitiif shaarbii fi kashiita ta'u jechuudha. Carqiin kun saayizii baay'ee qaba. Akkasumas tokkoffaaf lammaffaa sadaffaa ayina hedduu jira wallahi. Itti aansee mootu kaawwanni ta'u ka haqatuuf naqanillee jira jechuudha. Kabilitirjii qabu kuni kan qabnellee jira garaagara jechuudha. Hundi isaaniitu akkuma argaa jirtan kana shaarbiin isaallee bal'aadha. Kana caalaa bal'allee jira. Kuni bakka gahaadha jechuudha. Kana caalaa sirriitti bal'atus jira. Kun akkanatti ka jalaa hodhisiifamee fi kana yoo gubbaan uffatan tariitti gogorallee osoo itti dabaltanii fi horoonni harmee teessaniif bittan gogoraa yookaan silibsii jalaa barbaachisaadha. Akka yaadaatti isiniin jedha qarshii 1200 isaan lamaan kana bitee fi jira. Maashaallah tabaarakallaa kunoo kana fakkaata. Lamaan olirratti qarshii 1200 bitee fi jechuudha. Kabilitirjii hin qabne yoo ta'e ni qannasa. Akkas isin jedha hordoftoota kiyya itti aansee shurraabiiwwan tanniini shurraabii tana diimatti naan jette isini garuu an halluu kana hedduu jaaladhe kanatti jijjiireef jechuudha. Shurraabii haawwata keessanii gizee bittan fakkeenyaaf amma haati meeshaa kana shurraabii matana lamaan ajajjee garuu keessanillee itti mee jira rakkoon qabu akka jijjiirratti taatuuf naan jette akka saga gootan tokko kana bittanii fi tokko immoo kanarra kwaalitii kanarra furdaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma kun sirriitti yaa'aa addaan dhifamaa yeroon booda akka uffata irraa hubadhutti akkasumatti bal'atee duruma dhufullee jira jechuudha. Akkasirratti hin bal'anne carqiin furduma ta'ee tokko isatti bittanii fi tokko kanatti yoo bittaniif bareeda. Maashaallah halluu tan ofii kiyyaa filadhe diimarra kana yoomee maashaallah garuu isiin diimaa naan jette ani ofumaa kanatti biteef jechuudha. Egaa shurraabiin tun qarshii 850 bitee fi hordoftoota kiyyaa akkuma argaa jirtan kana kunoo kana fakkaatti garuu kaaga qarshii 3000 jira ka haawwata kenna akka beektan isiniin jedha. Kunoo tun tana fakkaatti kiisii qabdi ijoolleen baay'een kana natti ergite. Tuni shurraabiiwwan haawwataa keessaa gadi aanaa taate garuu namatti tolti hiyyaati kiisii qabdi qulfii qabdi kanumaaf namni kana filata malee ka kanarra bareedaa ni jira jechuudha. Haga qarshii 2500 haga qarshii 3000 haga qarshii 1500 illee jira jechuudha hordoftoota kiyyaa.
Egaa isa kana lamaan jette tokko magariisatti bitee fi tokko muka argitan sanii haala kanaan bitee fi jira hordoftoota kiyya akka isinitti tolu abdiin qabaa. Viidiyoo dheeressuu hin dandeenye neetworkiin gadi buusu waan ta'eef meeshaalee gadhiisuu hin dandeenye akka duraa sanitti wallahi obsumaan eeggadha. Warroonni meeshaan keessan nu kaa'inuun jettan immootu viidiyoo waraabuu hin dandeenye dhiifama isiniin jedha keessaa waan ta'uuf jecha kan muddama dafee na biraa deemu kana waraabaa jira. Isiniif waraaba inshallah of dura shaarbiiwwan tana irra deebi'ee isinitti himaa isin hundaa isin barbaachisti jechuudha. Shiitiiwwan tunni illee shiitiiwwan babbareeda magaalaa keessa jiru keessa tun adda jechuudha. Samuura kana dhuftee yeroo lammaffaan bitaa jira. Egaa hundaafuu yeroo sadaffaaf na fakkaata akkas bitaa jira. Baay'ee waan jaaladheef waan bareedu tokkotti deebitanii tuma bittanii isinillee osoo taatanii. Hordoftoota kiyya warri immoo onlaayinii waa bitataa jirtan kun akka gorsaatti of eeggannoo godhaa. Irraa jala laalaa sirrii hubadhaa xiinxallaa booda ajajadhaa. Meeshaa gizee ajajattan hundi keessanuu of eeggannoo godhaa. Meeshaa qofa osoo hin taane birrii erguu qofa osoo hin taane waanuma jedheef isinillee ni beektanii dura bituun duratti laalaa waa hunda jechuudha. Hordoftoota kiyya egaa warroon hangamaan hordofaa jirtan hedduutu akka isin jaaladha. Isin kabaja bakkuma jirtanitti oolmaa gaarii keessanaa oola. Egaa wanni balleessee yoo jiraadhe barreessaa laayikii godhaa. Sabskiraayib illee itti aansaa guyyaa gaarii keessa oola.